فوزية كلني لبو أكمل ونجيها جاري ولتي حبيبتي تيا حبيبتي كم نجيها برضه نجي ولتي فوزية يا ربر أكملت اليوم دبسيسات جرا رفيت ما رسيت مكانك جيسة كلني سري جت بر تدبين تنمجرو إن تدب سمونا هنا إلى أما جيش نجاز تدبين تنمجرو وان تيف الرومان كاتن إيسي أجيرين وجدي منا جسرة أو برباتي ساتا يعني نمسي ولين تاو سي في دون دندا إرياتي وان تيف وما واتكجين قوم قبل akkasii bari afooziyaati yaksanillee ta'ee garuu akka fedhannoo ta'e faadiseen bilbilaa kana keessa deessee gargaaree asitti si'achi qaqqabachuu wajjiraati garuu atis mana laata jee yaadu iseen dhufe dadhabeetiin dhufe xiqqishaan akka mul'achiise beektee mana keessaa soodii si guddatti iseechi dhuftee si eenyu balbala si jalaa banee balbala illee dhageenye Olfi fudhadhee kutee bal'ee ribaa irra isin kaasu jedheetanii ol seenee ol silaalu raftee jirta inumaan dhageessu akkasutti dalagaan irra hedduun jirtu beektaa dafee kuman deebi'ee. Faayaa fooziyaati yakaa gizee dhuftee dadhabdee hojii deemtee gizee dhuftee dadhabdee mana kana dadhabdee dadhabdee maal jettee ni dadhabdaati simma maatii si wajjin kee qabuu qaba dadhabeetumaan firraa ciisee faayi maaliin godhattee kunarra ilaaluun ta'a. Dhiisi isaaf hin canqamin rakkoon qabuuti yooma waa takka wanni nama cinqu tokko hin jiru aniifati wanni nu dararru tokko hin jiru. Dhiirri mana keessa hin jiru tan ni dararu ijoolleen mana keessa hin jirtu mana guyyaa tokko oolan qulqulleessee deeme guyyaa 3-4 ilma ta'a wanni nu rakkisu tokko hin jiru tanaa ittiin cinqatin ofirraa ciise abshiriidha. Antii fooziyaati kan beekanii waan nama gaariidha wayitii ageelatii qaali na dhagee waan takkaan siin jechuu fade waan siin mari'achuu fade. Dandeessa waan feete na gaafachuu ani kanaan dura reesitti mee ture ati riyaati yaa odoon chaayina obboleettiiti yaa waa hunda taasisti digadhee akka obboleettiiti yaa tassi ilaala siin jedhee homaa wanni na sodaattu tokko hin jiru natti machuu hin dandeessa rakkina kee. Yaa fooziyaa barbaadamaa siin mari'achuu fade waan na dhibee jira mee dhiisi. Maaliin tassi dhibee mee wanni si dhibee tokko jira? Fooziyaa mee na dhiisi wayii. Maa inni rakkinni kee? Sittiin himamee dhaabbiin dhufa. Oh my God! Maaltu uumame? Ani cinqinna dararte boo uumaa waa takka haala ishiin waan beekne hiriyaan tiyya baay'ee cinqamuutti jirti. Yaada ishii naa ibsuutti hin jirtu. Ani hojiinu seeraan dalaguutti hin jiru tibba kana. Yaaduma ishiitti hin jira. Yaa fooziyaati yaa. Maal taate garaa si dhukkubaa jira moo? Wayii dubbii waa akkasii miti mee usti garaanis na dhukkubutti hin jiru. Maayini? Moomaa kanatti na yaachisu jira rambeeyne. Fuulanii maaluma taate na cinqootti jirtaa bar? Yaa fooziyaa. Dhagee waan takkaan siin yaa fooziyaa. Maal taate? Injeetu fooziyaa. Wanni na siin jechuu deemu maal hin beeka. Yaa fooziyaa. Dhagee haa. Doktora biraa bira dhaqeetiin. Maal siin jedhe doktora biraa bira deemtee? Haakinaan jeetaa. Seeraan jirta siin hin jenne laaleetan jira haala gaariirra jira bar ilmoon homaa wanni ta'e tokko hin jiru ati jecha kiyya dhageessu gara biraa maal gochuudha itti ati? Fooziyaa bara akkasii miti gara biraa wanni hin dhaqeef fooziyaa. Kuulanii na cinquutti jirta amma gara dubbiititti seeni maal taate mee natti himi? Yaa fooziyaa akkasii mi bar dubbiin ni beekta laanna dhageeka ammaan ilmoota na giseen garaa qabu. Maarree ilmoorree dhalii ani obboleetti teetii waan hundumaa taanee oliin guddisna ol gargaaruudhaan homaa wanni si cinqu tokko hin jiru. Aniintu sirraa hin fahamaa bar. Akkasii mi bar dubbiin akki taate ni beekta ammaan yoon ilmoota na fayyamni ilmoon tun na guddattee dhale gisee ilmoon tun na guddattee warri keenya kun ilmoo abbaan qabne dhaltaa ati tun diqaalaa isaa fittee jaanii ifin man dhiyeessan waa meeqanaan jaan ilmi namaa naan rabsa ollaan kiyya naan rabsa mee dhiirti biran jirtu eessaa fittee naan jaan mee eessaa hin fiteen jaan aaliin kiyya naan rabsa namni kiyya naan rabsa ati tun geeleetii akka obboleettii xiyyaatti na jaalatta ati tun fursaa naa kannitee waa hedduu naa ilaaluu jirta garuu ilmi namaa kan ala deemu arra na bira dhufee akka obboleeyyanii na hojjetafatee na hojjeta qofadus na duuba waa meeqa namaan jaan. Kuulanii mee amma waan feetu natti mi amma dafi. Amma wanni nan fadu akka kaayaa fooziyaatiyya ati ilaala obboleettitiyya waa hundaas ni beektami waan beekuuf jecha waan kuulanii dubbii tan akkanarraa akka goote akka feetitti
akkana jiraadhuun fadhaan ilmoota na dhaleeti qaalaa maalinni aadaati feetu natti mi amma ilmoo haraam akkana naan jaanii booda ilmoo tiyyatan arrabsan beekamittiin jiraadhaaniitu mee amma maal feeta amma narraa ati wanna feetu natti wanni nan fadhu waan hiriyaan qabdu akka hiriyaatti na cinaa dhaabbadhu waan hiriyaan namaa taatu san naa tahi akka goone godhiiti akka gootu godhi furmaata naaf iddoo maayini furmaanni kee furmaata ni beeyta kaayaa foosii aannan adiin siin jaame akkamittiin siima natti mi amma furmaatni inumaa naaf hin galle dubbiidhuma maal feeta amma wanni nan fadhu yaa foosii wanni nan fadhu akka ilmoota narraa galaatteltuun fadha farmaadha guyyaan guyyaan honga'e akkamitti si dhalchisaanii dhalchisu miti foosii ariifatiin kuulani ani laal ani kana keessan jiru laal doktor Fooziyaan maraattee nan jechisiisin achi narraa siiqe maal jechuu feeteeti Foziya yaa borakkooti yani beeyta obboleettii dhalaatis ni qabda anaa fi ati hiriyaa wajjin waggaa meeqa hojii turre dhibdeeti yaa fi arraba kiyya maal feeti amma natti galaagala jechuun maal jechuudha ilmootan akka goote godhiiti narraa gad dhiqiiti akka sikkaa yaa Foziya ni dandeessa sirraas rabbumaa jira dhiqi bareeda sirraa hin dhiqa beekta maal sitti fakkaate Foziya taa'i feetaa miti baasuu feetaa miti qoricha tokko sii fidee dhufeeto baafatta na jalaan cinqaminaati ati na jalaan cinqaminii ani hiriyaan ta'e odoon jiru akka na jalaa cinqamtu feetu kanaafuu amman qoricha sii fidee dhufa sii fidee dhufa alhamdulillah qoricha naa fiduuf deemti way ilmoon tunis gisee akkasii kaddi qabdana way qoricha naa fiduu deemti anaa fiddee dhuftu alhamdulillah garaa natti jabaattu agarte amma gammadiga amma ummata akkas naan juusan hunda itti dawwaleetiin isaan agarsiisuu ta'a. Wooma isaan naan jaansan agarte wooma isaan agarsiisuu ta'a. Ummata akkas natti dawwalee liqaalaa naan juusan hunda niin agarsiisa akkamitti. Kuulani amma. Maali sinqalu qoricha fituu deemte malee addee fituu deemte. Akkam na godhu deemte Foziya. Ani nama maraatee miti kottu tasgabbaa'e. Kottu taa'e ani takkaa ilmaa si. Wayi maqaan deemti qoricha kana. Qorichaan fiti siin jee malee addee. Tasgabbaa'e waan siin jedhu kottu na dhaga'e sirriitti. Akkam na godhu deemte. Kottu ani uumaa waa takka siin godhu. Beektaa baasuu feetaanii. Baasuu feeta. Hoo kana qabi. Kanaan hin baasuun. Qabi sittaan himaa. Qabadhu harkaan. Akka gootutti ilmoo garaa kee keessa jiru baasuu feetaami egaa baasuu feete kottu naqali maaliif si qalaan an nama qaluun an nama qaluu miti lakki naqali homaa waa takka maaliif si qalaan lubbuu namaatiin baasa lubbuu namaa qalee baasa maaliif nan qalle lee wannaati naqaluu didduuf maalinni miknaan isaa lubbuu namaatiin baasaati geereetii qaalee kamittiin lubbuu namaa baasaan oona baaste maal taata namaatiin baaste maal taata lubbuu namaan baasuun lubbuu ilma namaan baasuun jettee eejee egaa akkas ta'eeti kana egaa ta'uu barte namni kamiyyuu anuma garaa keessa jiru kanatu dhalatee guddatee nama akka kootii ta'a waan ta'eef anirree lubbuu namaa hin baasu kanaafuu arra booda ooti lubbuu namaa baasaa jettee amboochu ta'e ayyaaddu ta'e arra booda inumaa ilmoo garaa kee keessa jiru kana nan baasa jettee yaadin beektaa isumatu dhalatee guddatee saba namaaf ta'a waan ta'eef inumaa gonkuma waan akkanaa hin yaadin. An darbe namni waan darbeef hin yaadu an dhufuufi malee kanaafuu ati waan godhuu qabdu waan darbe san dhiisi ofirraa namni kamiyyuu madaa garaa fi laphee qaba kanaafuu ati waan darbe san ofirraa dhiisi immootu ilmootee sana haadhas abbaas taatee guddisuu hin dandeessa arraati ilmoo tana oo garaadhaa baafatte boru rabbi si gaafata waan ta'eef yaada akkanaa ofirraa dhiisi ilmoontee ilmootooti kanaafuu oolumaan ol gargaarree guddisna kan taane kana iyyaadin duraanirree sitti meetan jira sitti mee'an waa hundaafuu of hin cinqin
maal sitti fakkaate mucaan dheengadda siin jedhe sanka ati amma aarii ofirraa dhiisiitii tasgabbaa'ii mucaan dheengadda siin jedhe san biran dhaqamee bilbilli isaatirree naa dalaguu dide itti yaalamee yoo amma banatee raatee ittiin bilbila. Ilmi namaa tokko elloon lafarraa ka'ee yoo lubbuu ilma namaa tokko ajjeese waa akkanaa qaba. Geelan jaarra gorsee dunaa kan ta'e gorsa yoo illee hangaan duutti hin irraanfatamne tokko naa kan hodhoon ajjeesii yoo ta'e ajjeeste ilmoon garaa irra jirtu kunis akkanumatti haala kana ajjeestaa yaada jedhu dhugaadha. Ilmuma dhalatu kanaaf biyyaas bulchee waa meeqa ta'uu ta'a dhugaa isii baantii qabu. Yoo nan elloon isii ajjeese wanni nagaraa jirtu kanaas yoo ajjeese akkan maal jechuu gurguranii. Arra Fooziyaan tiyya eeysa badde karaarrallee taa'ee mana isaaniitiin illee karaarra akka sareetti taa'ee eegee natti dhiiteetiin dhufe akkamittiin arguu dadhabee irraan tana maal taate dhiiru meetti bilbileetiin ilaalaa miseejiin argiteessa akkamittiin arguu dadhabee bilbilee akkamitti cufaate wayi natti aaruun dhabdu wayyaa bareeduutu jedhiifa manaa godhe qaadde qaasimee hojii adda galee kan deemne maal taatee? Hojii barree kanan hin deemin samoona kana irraftumarra jirra beektaa boqonnaadha waan ta'eef akkumatti wanta tokko waan sisirreessu jira kanumaafi naa bilbile mucaasun naa bilbile kamtu si bilbile hiriyaa kiyya sanan jedhaan maalan godha garuu Sarmaatii mitiimee jalaa kaasisaa deemtee ammaan tanaa yeroo ammaan tanaa nama gaarii itti taate kan jedhu. Hello? akkami nagaa Fooziyaa? Naguma nagaa irtaa jedhiid. Ani nagaa ati akkami naguma qabda? Maa baddaarra karaarra taa'eetiin bar si eegee hafte aduun tunumdina gubdeetiin firraa galee maal taatee naguma qabdaatuufi? Har'a hojiin deemne boqonnaa irraan jira samoona kana ofii aduun si baaste aduun si gubeemi omaa miti ka rakkoon qabu yeroo tokko akkanas ta'uu hin barbaachisa xaaran malee jaalalan argatan. Xaaran malee jaalalan argatan jette ani takkaa xaaree jaalalatti seenee hin beeku. An jaalalaaf takkaa xaaree hin beeku meeta sanitti dhiisiiti aduunuu najjeefte laphee tanaan dhukkubaa kootu na laalame. Yaada bareeda. Takkaa jaalalaaf xaarteen beektu. An jaalalaaf hin xaarre maaliif xaaruu yaaddare? Mee waa hundaafuu aduun egaa oomi laphee nama dhukkubsa. Aduun laphee si dhukkubse? Mee haa ta'u waa hundaafuu jedhee nagaatti nan dhufa laalee ta'uu natti tole namaa waliin jira waan ta'eef nan dhufa laalee. Ayyee nagaatti. Wanti siin jeesa gisee akkana si jedhu inumaa innaa jaalalanatis qalbii fi qaama makaa teessina malee qalbii jechuun isuma bira jirtu haa. Kan akkana siin jedhu inuma nan agartuu qalbii kootu na qaqqabii inumaa jaalala takkaa xaareen beeku siin jaasa. Minoo akkas naan jechuutti jira bar dhaga'uutti hin jirtu. Nama boonaan harkatti immoo nama funyaanaa soorri feerii godhumee dhiirti zamanaa kanaa nama gaarii fakkaattee nama seentee booda badaa taatee kan isaan fuullaa itti. Rabbi khayri siyaa godhu kay dhaqimee kay labbee qaqqabii fi hoggaa isaas warra sirriitti irraa laali. Lakki ani si dhiisee deemuun hedduu dhiisime. Maala koo qabboojaati maala koo qabbalaa aadiidhaan asumatti firraa shabakaadhaan itti dabbaraatii wayii lallaalaa jira. Kay dhaqee xiqqishooti yaada jijjiiree hoggaa namni kun bardeemee firraa yaada jijjiiree baqelee. Jetteere? Jee. Ayyaaka dhaqeen dhufa. Ayyee deem dhaqee dhufa. Gammaddee deebitee. Inshaallah nagaa maluun. Wayii geelee tuutu miskiina garuu nama nagaya nama miskiina rabbitti haa qabuuf nama akka kiyyaa nama akka rana godhee deeme kan rabbitti hin qabin.
amma dhufaa jirti amma eessaan dhukkubaan jeensa mudhiina dhukkubaan jeeni mudhiin jenneen mataana dhukkubaan jeeni awu mataa sin jenneen lapheena dhukkubaan jeeni lapheetiyya way lapheetiyya aduun najjeese akka dhugaa ishee kamman dhuftuusa way lapheetiyya seeni eenyu maal taate jedhiin Abuzaan dhukkubu jira. maal taate Aduutu lapheena cabsa. aduu eegawaami laphee nama cabsa Mataa illee ni dhukkuba. mee ol jedhi sillaala mee ol jedhi seeraan taa'i akkatti taa'i mee seeraan tasgabbaa'itoon akkatti seeraan taa'i ol jedhi seeraan taa'i Ani doktoraan siin jeemee wanni nama maramaran san. Way nama ramarta jeesi yaamee mi'an. ani bee manaa hin dhufuutti jira mana samoona kana inumaa tibba kana hojii deemee hin beeku beekta waan ani ittiin hojjedhurre waan ittiin hojjedhu inumaa mana keessa hin jiru akkumatti si ilaaluu hin danda'a doktorri harkaan irree nama ilaalaa miti kanaafuu kootti deebiituun taa'i seeraan kottu taa'i mana yaalaa si keessa taa'i bilbila keessa bilbiluu doktora si Way mataa kiyya. mataadha Way miila kiyya way. mee qoricha as keessaa qabaa Deemi waan nama maramaran san naaf. mana homtuu hin jiru mana kiyya Way ciqileetiyya. Qaamni kun guutuutu nama taate. mana keessa homtuu hin jiru bar mana yaalaa si keessa tole mana yaalaatiifan waan ittiin maramaran fidee dhufa Mana yaalaa? waan hundumaa Mana yaalaa jiru. ciisi asirra ciisi Dawaan aduu manaa himan jiru. Dawaan aduu manaa himan jiru way fudhiiti. mana kee keessa hin dawaa fida mana kee keessa laal kushinaa keessa seenee Way dawaan yooni nan qorichan qotiniif akka isin jaalala xaaran malee harkatan naan jette san an xaarseetuma akka isin jaalattu godhin. jedhiin manaa malaalutti kai qoricha mataa sii fide maal seete kinoo akkatti ani yeroo na dhukkubee jedhu kinoo akkan man godhadha yaallantoonni nama fayyite Dawaa isaa argiteeti. Dawaa akkanaa kana barbaade. beekta kinoo lapheerree si dhiise miti Beekam. dhiise kunirra aanaa duuti kinoo laal oon itti godhu taanaa duuti kunirree fayyitee miti amma akkamitti na yaachisiisis fakkaate Kunis kamillaati. miskiina garaa nama nyaata Dhugumaan doktora akkamatti. dhuguma jettee beektaani sirrarree doktoraa miti ani beekta jennaan narsiidha beekta warra kinoo akkatti opereeshinii godhu maalii kanan jala deddeemee laale ani si godhan jenne bar isaan jalan deddeemee too laalutti jira barachuutti jiran jedhe malee yaani doktora of danda'ee hojjetu sanii miti beekta Yoo jala deddeemtee isatis numa goota kaa. dandeettii hangas maraan qabu ani Hin baratin waan akkasii. Hin baratin. dhuguma jettee Kanumatti dhiisitu ilaa amma dawaan kanuma harkaa kanaa caala akkasiin nama qaqqalansan irra. laa ani qaqqalu sana oduun ta'in beektaa sodaatin wanni jedhanii beektaa bashitaa adda addaa dhukkuba kana nama keessaa baasan malee qalanii hangasumatti hambisanii fakkeenyaaf hoo garaa kee keessa dhukkubni si miidhee si jeessu tokko jiraate akkasitti opereeshinii si godhanii si keessa. Sobooni harkan gisee opereeshinii nama godhan san. Soba ta'e gubu siin hin jedhu. Hin harkanimi. Soba naan jedhinaan soba takkaan jaaladhu nama sobu jaaladhu. Anan jedhu garuu ati maaliif na gaafatte sobdaa? Sobdee beektaa? Sobaan foosiyaa. Sobdeen beektu miti? Beeku sobaa. Egaa akkas ta'e egaa sobdeen beektu? Soba jechuun maal isaa? Soba. Sobni immoo soba amma fakkeenyaaf dubartiin akka sobdeen sin jaaladha jettee ani amma doktorii sobaati. Doktora sobaati? Ati moo? Ati doktora sobaati? Maali? Ati doktora sobaati? Doktora Na sobaati. qorachuu na bira dhufteetu? Na qorachuu na bira dhufte? Si maal si qoradha ati jaalallee kiyyaa miti taa'ee tasgabbaa'itoon ati sobdee wanni na sobdee jira? Sobaan jibbaan nama soba na bira dubbanaan ni ndeessa. An akkuma walii tireen irree soban jibba waan soba jibbuufan doktora sobaa ta'uu fedha jedhee garuu doktorri sobaa Nama sabuun fadhuwan.
Iffeetu Hinfaru nama sun. Omaa rakkoon qabuuti mee amma waa hundaafuu inna muddama waan ta'eef fayyitee miti amma. Fayyee galatoomi. Fayyitee miti. Galatoomi. Kalas ani nan gala. Riyaan Taa'ee dabadhu haa xiqqisho. lakki rakkoon qabu guyyaa biraa kan dhufa. Jedhi nagaan. Soba nama meeqaan soba dhalaa meeqatti hin taphadde sittuu gisee 500 ol kijibeetiin jira. Soba baasuu deemteeti. Doktora sobaatti. Doktora sobaa. Doktora sobaa. Kulani. Asumaan kuttee bakka bateessee ukaale. Anatu balleessaa qabaa barsi kophaatti manatti dhiisee deemti. Maa ho'iiti akkatti? Kulani. Maali maal taatee dadhabdee ol ka'i? Ka'i mee ka'i? Fawziyaa. Haa? Dhuftee? Dhufee. Barteeqisha dadhabeetiin akkana hojjetu jira. Gara kanaan dhukkubata. Maal taate? Bishocha muddaa. Si dhukkubuttira? Boqonnaa godhume anirree waan tokko waanan sisirreessu tokko jira waan ta'eef isan sirreessa beektaa? Muddamee kan dhufe achiirree. Akkamii gammaddee dhuftee? Omaan jedhu mucaan akkuma waan aduun gubee wayiitiin natti fakkaate. Mee waa hundaafuu waan sirreessu tokko jiraati. Isan as bira taa'ee sisirreessa. Taa'ee ofirraa nan dhufa. Ayyee turin dafii qottoo. Asumaan jira asumaan mi'a fudhaa. Ayyee. Osman bilbila lallaafu jiruutiin bar hirriibinaan kutee ni dhufta jeetu waan akkasumatti lafa xiqqishu ofirraa rafee. Ofirraa gaccisi anirree waan xiqqoo takka naafee ishii sirreessutti jira. Sammuna kana daddalaguu qaba waan ta'e. Ayyee dalagiyaa? Yalla yeeyye. Ni ciisaa xiqqishu. Mataan shirna boodee na gaggabsitee sobayii ammoo akkam jiitu maa yaama bee soba akkamitti hijibeetiin soba gurguddaa isiin ammatti hin dhuftu mataana dhukkubaas ze'een sobaas yoon itti soben ta'u isii tana akka jara kaanitiin itti qacalutti hin jaaladha yoon amma itti bilbilee kootu jeenis naan dhuftu kumumaan godha kanaafuu hijibee guddaa miilaan na cabe jee irra bilbilee ammatti yoo deebise malee naan dhuftu dhugaa itti marraan tana dhugaa itti way miila kiyya Alo Fawziyaa. Maal taate hangalatti? Amma si biraa deemi bara. Kotteen na cabe. Maali kotteen maal taate si cabe ammaan tana si biraa gadi bahee bara. Gufuun gufadde. Gufuun eegawumi hangas mara nama dhooftee kotteen nama cabdii mitiiti aadi rakkoo qabu. Baay'ee miidhamte. Yalla ayyee na dhufa ammaan tana. Yalla nagaan. Kuulani miila cabinaan jechuutti jira deemuudhaafani maal gosi maal ta'e inni tokko inni dhukkubaata akka miilaa caba maali deehne gufuun na dha'e naan jedhe dalagaan isaa maali bika waatuma ni bika ispoortiitti baratan ka waatumamaa ol barataadha ofii garuu dalagaa kan jiru amma yeroodhaaf mee waa hundaafuu gadan ba'a. Anu na dhukkubu jira Fawziyaati yaanu asii garuu deemu dhaqii dafii kottume hundaafuu yaa. Egaa akkas ta'e asumatti hafuure. Lakkii deemi inni siffarti ani siffarti. Ayyee dafee dhufa ootole naan jedhe sirii. Maali isa dilli kun takka mataan na dhukkube jaa takka lapheen na qabe jaa takka miilaan na cabe jaa maali dilli sobaa kun kiyyaan kanuma akkame kanuma akka kiyyaa sanii walleen kiyyaa addaati wallee kiyyaa addaa isii kun namuu deemaan siyaa rabbi khayrumaa godhu kiyyatti tanaa meedhiisaa anuma dhukkubu jira reetii yaa Fawziyaa rabbi khayrii kun namtiisuu dhiisi. Maali kun dhuguma mee ofirraa eegi waa hiisuun hin qabu madaabar inni dhanii sukkuummatan malee amma na fayyee bar amma na fayyee duraan hin cabne jechuudha na jaalataa tanaaf na fayyeen saa'u
نجالتها أتلت تبجو تجرتها Lakki hedduu si jaaladhaan. بيتا لان جالنا قرة لنا قرة مالي كنافو أم نصوبو تجرتها شو رمزي Sittin sobneen. Dhugaanii si jaaladha. Tanaafi waa hunda magizee rakkate sumarratti bilbilaan galtu. كنافو أكنا جالت بيكيتو من كادة فهمو أنا الروانا سجالت وفاسدتي كادامي الصب دما دقوما أو تصب دتا يلال ميلي نما سجابدي وفي رأيك الصبو تجرتها Fayyaa nagee qaba. Takkittiin si sobee tanaaf dhiifama naa godhe. Hedduu waan si jaaladhuuf takkitti darba si sobe. وما واتكاتين تامتو يرمون دما صبديتو Ani ملامتا sobne anaa miti ka sobe. Qalbii tanaa sobe. قلبين الصب دونا الربسات الصب مالي Lakki akkasiimi nama jaalatan. Laal du'arraa geessanii nama sana argatuuf waan feetee goota jaalalanii beektaa miti tanumaafi takkitti matana sikkiti. Bariyooniin akkanuma kootu siin jee hin dhuftu. Kanumatti takkitti tana soba tolfadheetiin anumaan tolfate. Sikki jibeetumaan si fide jeetumaan. الربودة الصبين أتنا بالبلتة إننا نيروم داين مدفع In sob أما كنافو مالف نصب wanni nin siyaameef iccitii takkasitti himatuuf. فجتين كماين يرو فدتا Yeroo fudhatee hedduu barbaachisee eegaan si wajjii wal bare takkaa rafeen beeku. Waan hin eegaan if bare dalagaa jiru hunda siif ibsuu barbaade. أنا تربى سيدور كجتشورا كنافو نادي سكاك كربى غاري رفتو تمان جتشورا Lakki jaallateet dhugaa waan si jaalladhe jecha waan nama dura dalage kana hunda siif ibsuudhaaf. Yeroo guddaa barbaachisuuf xiqqishu mana bira taa'e waan hunda naa siif hima. كاكستا مال ستفكاتي ريانتي يتقو دكوبات جرا مانا كوماشي جرتي وان تيف اچوما دقنت غنا ريد فسنت تبچاتي وان جرو اندولينا سوفنا مانا كينيا دقم Ayyee waan hunda siif hima jettee. ايي كاي ياديم نغر مانا كينيا Ayyee. يلا جديد ريانتي يكينو إلا أمارا فوت جرتي تقو شرين دكوبا كولاني وي رياتيا رفوت جرتا كاي كامي كيسما فيدي فيبر بالبلا كي وقاستي يالو بالبلا كي اندلبو كاي تاي جديد تاي مال لالتا تاي Taa'e. Maalisa saayinni reefayyee سايد أولين دفنيبر waliin dhuftanii. إيه أولين والبرد فيدين دفنيبر وقاسي بالبلا سيالو مال تاتي جديد إيه جديد Maan taane. سيدكم يسرين Wanta koo. Nama dhukkubuu jiraata. هاي كا والبرد ما إني Ayyoo ol barannaati barfoo jala dhukkubuu jira. Isi Amanaa gabasii maal dhaqee? Barbe mudan ana muddamee dhufe akkuma sidhuku beeketa muddamee dhufe ol baradha hayya jadiid ol baraka maali maal taate Si malee dhala bira laaluun barbaadu. maayini mee as gara lakkii isaa bar Maal ta'e inni? Si malee dhala bira laaluun barbaadu. Jadiid kana? amma jadiid kiyya kanaa bar jadiid Way na beeyte. jadiid kiyya kana Way jadiidii kun magarsaa abbaa ilmoo kiyya. Abbaa ilmoo kiyya. Jaalala kiyya. Yaa Rabbi. Yaa Rabbi dhiifa baraa godhe. Jiruun sobaan jaaramte duraanuu dhumtisii sobumaan adda ba'an. Yaa Fooziyaa dhiifa baraa godhe. Aan sikki jibuun barbaanne way lubbuu keessa jirti.